Yaada mallaashi jalqabde mooshillalaashi. Yaada mallaashi jalqabde mookaralooshi. Ani aareen beeku waari aari na godha. Ani aareen beeku waari aari na godha. Boombii boombii boombiin gaaran ba'u kan boqotee haafanada'u. Boombiin gaaran ba'u kan boqotee haafanada'u. Gilxii gilxii walitti himna. Nuti dhiironni haati manaan keenya yeroo bareedduu taatee ilaalamtu baay'ee jaallanna. Zamanni deemee fagaateera. Zamana kanatti bareedina jechuun fuula qofa miti. Zamana kanatti bareedina jechuun faashiniidha. Istaayilii. Waa'ee faashinii, waa'ee istaayilii yeroo haasofnu immoo naannoo Oromoo Boolee koottu, haadha manaa kee bareechadhu. Naanolii Fashion garmaamu tola. Raachu raachu, follow koo deebisi, follow koo deebisi jettu. Maalidha? Sijjammar follown kan keessan miti, kan TikTokiiti. Si qaxxil immoo follow jedhama miti. It's follow. Follow back. Follow koo Oromoo girgirii. Abbaa biyyaa diinni kan kee maaf raatayaa itti dhiisi dhimma isaati kenna dubbiin odumaa jibbitu jaalatullee leenca malkooti saree baay'atullee. Leenca malkooti saree baay'atullee. Raachu raachu, iseen gadda nutti himte irreecha jala bultii si wajjin shaashaa jechuu barbaanna. Tikkeetti eessaa argina warri naan jettaniif, tikkeettiin Oromiyaa International Baankii irraa argattu. Gatiin isaa immoo meeqa warra naan jettaniif, gatiin isaa normaliin birrii 799 inni normal. Warri immoo nuti VIP barbaanna warra jettaniif birrii 1299. Jala bultii irreechaa raachuu keessan faana shaashaa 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 jenna ka. Guyyaa irreechaa, guyyaa irreechaa, guyyaa irreechaa. Xalayaan ergitu namni koo barsiiduwa shagee bareedduu shawaa. Onnee koo fuutee deemte jaalala onnee kenna jaalala keenaa keenaa naadhu yaadni koo barsiiduwa shagee bareedduu hawaa siinawa hawaa. Wal argaan keenya Giyoon Hotel ta'a jechuudha. Tikkeettii warri hin arganne tikkeettii har'a Oromiyaa International Baankii irraa yookiin immoo boru galgala balbala Giyoon irraa ni argattu jechuudha. ሚልኪ ባርና ሬስቶራንት ዮያ እንኳን ደስ ያላችሁ ይላቸዋል። በመሃል ሀገር ሸገር በመናገሻው መሃል ቦሌ ላይ ለአካባቢው ተጨማሪ ውበት የሆነ ቆንጆ ባርና ሬስቶራንት ተከፍቷል። ከልብ የማይረሱ አስደናቂ ጊዜያት፣ ሕይወትን የሚያለመልሙ፣ መኖር የሚያስመኙ፣ አፍ ላይ የሚጣፍጡ ድንቅ ምግቦች፣ Yaa Oromoo abbaa biyyaa. ጥሬ ስጋ አፍቃሪ ኖት? ጥሬ ስጋ ይወዳሉ? እንግዲያውስ በሚልኪ ባርና ሬስቶራንት ድንቅ ጥሬ ስጋ አለሎት። ሚልኪ ባርና ሬስቶራንት። Leenca malkooti saree baay'atullee. Leenca malkooti saree baay'atullee. መዝናናቶን ተጨማሪ መዝናናት የሚያደርጉ ቆንጆ ቆንጆ ውብ ባሮች፣ ጽዱ የሆኑ የመኝታ ክፍሎች፣ VIP ለብቻ መሆን ከፈለጉ፣ ከቤተሰቦት ጋር መዝናናት ከፈለጉ ለብቻ የሚሆኑበት የብቻ ክፍሎች፣ እንደዚሁም VIP ክፍሎች። Misee gaafatanii yoo madda sabboonu. ለመኪናው ማቆሚያ ስጋት የለም። የተንጣለለ የመኪና ማቆሚያ ቦታ። ይምጡ። ሚልኪ ባርና ሬስቶራንት። Lammiin koo duruu gadaan bula marsaa isa ga'uun bara gadaa meelba hamaan teessoo toliin ba'u. Lammiin koo duruu gadaan bula marsaa isa ga'uun bara gadaa meelba hamaan teessoo toliin ba'u. Irreechi waggaa waggaan dhufa kan rabbi nu ga'uun horarsa diigee. Yaa Oromoo abbaa biyyaa diinni kan kee maaf raatayaa itti dhiisi dhimma isaati kenna dubbiin odumaa jibbitu jaalatullee leenca malkooti saree baay'atullee. Leenca malkooti saree baay'atullee. Oromoo Booleen jedhe dogoggora, Boolee kottaan jedhe dogoggora. Yoo dandeessa Dubaay kottaa. Dubaay kottaa. Habiibi, come to Dubai. Come to Dubai. Yaa'u qabsoof dhufnee Dubaay. እግረ መንገድ ii keenya immoo midhaan nyaanna jenneetu. እግረ መንገድ iidha garuu qabsoon akkuma jirutti ishee. እግረ Kunoo raachuun qabsoo keenya gantee, qabsoo Boolee gantee Dubaay galtee baqatte warra naan jettani, hin baqanne. Kunoo tazinaan qabsoofan deeme, achii qabsoo achi jiru fixeen amma kunoo Boolee dhufeera. Mana saambusaa baneera Boolee keessatti. Asaambusaa waliin nyaanna. Boolee. Raachuu, Raachuu, mucaa keenya isa nuti baay'ee si jaallannu, mucaa keenya isa nuti dammaaf aannaniin si guddisne, Raachuu keenya, tiriidantii keenya, yoomuma game ii guddaa taphattaa, yoomuma game ii guddaa taphattaa jettanii warra na gaafachaa turtaniif, Raachuun keessan, tiriidantiin keessan, mucaan keessan isa qabsoof jedhee Duubaay keessa taznaanna'ee dhufe game ii guddaa taphachuuf Qidaamee dhufu yookaan immoo Sanbata xiqqaaf qaxaroo qabateera. Eenyu faana warra jettaniif, mucittii Naahom yookaan immoo Gumaarree jedhan sana faanadha. Qidaamee dhuftu halkan keessaa sa'aatii 3 akka lakkoofsa Itoophiyaatti dhuftanii Raachuu keessan akka jajjabeessitan abdiin qaba. ገርማሙ የዛሬው ግርግር አይደለም። አንድ ያናደደኝን ነገር ልንገራችሁ። የሆነ ሰው እዚህ ቲክቶክ ላይ ሰው በአፋን ኦሮሞ ልክ የሆነ ቪዲዮ ሲሰራ በ comment ትመጡና እስቲ ዘረኛ አትሁን፣ እስቲ local አትሁን፣ አማርኛ አውራ የምትሉ ልጆች፣ በራስ ቋንቋ ማውራት እኮ ዘረኝነት አይደለም። እሺ፣ ዘረኝነት ማለት የራስን ብቻ ወዶ የሌሎችን መናቅ፣ የሌሎችን undermine ለማድረግ መሞከር፣ የሌሎችን ዝቅ ዝቅ አድርጎ የራስን ብቻ ከፍ ከፍ ማድረግ፣ እሱ ነው ዘረኝነት እንጂ በራስ ቋንቋ ላይ መስራት፣ የራስን ቋንቋ መናገር፣ የራስን ባህል ለማሳደግ መስራት ዘረኝነት አይደለም። እና እቺን ነገር ብንተዋት፣ ሰው እስቲ እንደዚህ አይነት እዚህ ቢያንስ ቲክቶክ ላይ እንደዚህ አይነት environment እንፍጠር። Positive vibe፣ ሰው በፈለገው መንገድ የፈለገውን ነገር ይስራ፣ ብቻ ሰው አይንካ። ያንን ደግሞ እናክብር። እስቲ ይህን ነገር ብንለማመድ እንደ ሀሳብ። Yaada jalqabde moo shillalaashi? Yaada mallaashi jalqabde moo karandooshi? Ani aareen beeku waari yaari na godha. Ani aareen beeku waari yaari na godha. Boombii, boombii, boombiin gaaran ba'u kan boqoqee haa fanadda'u. Boombiin gaaran ba'u kan boqoqee haa fanadda'u. Raachuu, Raachuu, Jimma kootu, Jimma kootu warra naan jettaniif, Raachuun keessan tiriidantiin Oromoo Jimma jirti. የምስራችሁ Jimma, ummata fiqrii, ummata jaalalaa, ummata jaalatamaa, mootii shanan Gibee, galaanni Gibee guutuuf waliin jechuuf Jimma irratti wal arginaa jechuudha. Hundumti keessan comment iidhaan Jimma keessatti Raachuu bakka kana ilaaluu qabda kan jettan comment iidhaan naa barreessaa. Comment ii like ii baay'ee argate deemeen ilaalaa, viidiyoo hojjedhee isiniif post godhaa jechuudha. Garmaamu tola. Foonaa dhaqu. Lammiin koo ta'uun qabu dirree tapha siyaasaa. Walitti kan darbattanii kubbaa miti rasaasaa. Lammiin koo ta'uun qabu dirree tapha siyaasaa. Lammiin koo ta'uun qabu dirree tapha siyaasaa. Waantu jira. Kaleessa immoo maal ta'e seetani? Engada viidiyoo tokkon hojjenne, Oromoo Boolee kottaa. Boolee ta'anii asaambusaa nyaachuun qabsoodhaan jedhe. Viidiyoo sana hojjedhee ani hojjedheera. Achiin booda hiriyaan koo tokko kaleessa, "Raachuu kottu. Amma yoomitti asaambusaa nyaattaa? Kottu, har'a qurxiin si gaabbasaa," naan jedheen na waame. Ishii na gaabbasta taanaan deemnee qurxii Booleetti qurxii ajajannee qurxii keenya shakashakaa jirra. Numa shakashaknaa qurxii keenya, achi mucaa wayii dhufee, "አንተ, አንተ Raachuu, አንተ," naan jedhe. Maalidha na nu shawwaddeedhe. Maalan balleesseenna, unuun kottaa Booleetti asaambusaa nyaanna jette, ofii qurxii nyaatta, nu cabarbartee naan jedhe. Maalidha Oromoo? Ani yeroo hundan asaambusaa nyaachuu qaba? Yoo namni na gaabbase yeroo hundan asaambusaa nyaachuu qaba? Gaafa namni naaf feeru naaf feeru qurxiis na nyaadha kaa maalidha Oromoon de? Saaskii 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 natti fakkaataa ture. Yeroo namni waan hundumtuun bareedaa akkaataa qabannaadha malee yeroo naan jedhu namni saaskii natti fakkaataa ture. Amma naa ragaaggate. Kottaa na faana laalaa. Iddoo kana laala. Baay'ee bareeda miti? Ilaala. Baay'ee green አረንጓዴ isa jedhan sana. Yeroo baay'ee ijoolleen jaalallee isaanii qabatanii as dhufu. Ani jaalallee hin qabu malee. Haa ta'u garuu laala. Baay'ee bareeda miti? Baay'ee mijataadha. Namatti dasnameedha. Iddoo bashannanaa baay'ee qaba. Iddootti aara galfatan, bakkatti nyaatatti nyaatan. Iddoo bashannansiisaa baay'ee sammuu namaa hareessa. Iddoon kun baay'ee bareeda miti? Garuu iddoon kun jalqaba maal akka fakkaatu toon isinitti agarsiisa. Ilaala. Ilaalaa maal akka fakkaatu. Ilaala. Bakki kun Hayilee Gaarmant Addabaabaayii fuuldura bakkatti kosiin itti gatamu ture. Obboleessi keenya Nagaraa Dhugumaan iddoo kana fudhateetu kana fakkeesse. Kana fakkeesse. Kanaafan isin jedhe waan hundumtuu ni bareeda. Akkaataatti qabatan barbaada. Garmaamu tola. Sitti meetan ture waan garaa koo obsi kaa danda'i obsaniito umattu dadhabe waan jarraa koo obsi kaa danda'i obsaniito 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 waan ofiito waan ofiito.